لكي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بغرا بربيو دما أبا بغرا بربيو دما مكابا كان الماء كان فرق الكلو واق أيتوكو آمين سبات لإግዚአብሔር أملاك أبوين لزابس أنس كذاتي ساعات እስከዚች ጊዜ እስከዚች ሰዓት ያደረስከን የአባቶቻችን አምላክ ቅዱስ እግዚአብሔር ስም የተመሰገነ ይሁን ሀገ ይሮ ከናቲ ሀገ ጉያ ከናቲ ከኑ ኤግዴ ዋግነ ቦቲ ኬኛ መቃንኬ ከንገለቶሜ ያተው ዋቀዮ ከንጃለተን ዋቀዮ ከንስንጃለቱ ማቲን ዋቀዮ biyya keessas biyya alas kan jiraattan haala kamiyyuu iddoo kamiyyuu jiraachuudhaan sagalee waaqayyoo nama boqachiisu sagalee waaqayyoo nama boqachiisu sagalee waaqayyoo nama jabeessu sagalee waaqayyoo nama tasgabbeessu kana kan dhageessan abboonni koo luboonni obboloonni koo diyaaqonoonni abbootiin harmooleen akkasumas daa'imman afaan aannanii maqaa waaqayyoo jiraataatiin nagaan isin gaafadhaa akkam jirtu akkam turtanii nagaa galata waaqayyoo jennee akka galateeffannuuf kan nuuf eeyyame sagaleesaa akka dhageenyu kan nuuf eeyyame yeroo kanaan kan nu gahe umurii keenya irratti umurii gaabbii kana kan nuuf dabale waaqayyoo abbaan keenya waaqayyoo uumaan keenya waaqayyo qorichi keenya maqaan isaa kan galatoome fi kan ulfaate nuuf ta'u egaa barsiisaan waaqayyoodha gorsaan waaqayyoodha ammas nu gidduutti argame laphee lidiyaa akkuma bane laphee keenyas nuuf bane duuka bu'ootaaf raajotaaf iccitii isaa ibsee akkuma barsiise nu gidduutti argame akka nu barsiisu akka nu gorsu fedhaa fi jaalala isaa nuuf ta'u yeroo gabaabaa qabnuuf mata dureen barnoota keenya godhannee kan waliin barannu wangeela Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 11 gubbaarratti sagalee waaqayyoo barraa'e innis akkas jedha dubartoota irraa warreen dhalatan keessaa kan akka Yohaannis cuuphaa hiንካኔ ከሴቶች ከተወለዱት መካከል እንደ መጥምቁ ዮሐንስ የተነሳ የለም ይላል ኤጋ ሰገሌ ከነ ከንዱበቴ ጎፍታ ኬኛ ፈይሳ ኬኛ ቆሪቸ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ይዳ ሰበዋቀዮ ዮሐንስ ጀቹን ገመቹ ዋቀዮራ አርገሜ ሚልካኢና ዋቀዮራ አርገሜ boqonnaa waaqayyoo irraa argame jechuudha kitaaba qulqulluu keessatti maqaa kanaan kan beekaman Yohaannis kan jedhaman naannoo namoota sadiitu jiru Yohaannis inni jalqabaa Yohaannis cuuphaa kan Kiristoos waa'ee isaa leellisee waa'ee isaa ol kaasee waa'ee isaa dubbate kanadha inni lammaffaan maqoota 12 oliin kan beekamu نباب ملكوت بوار نجس أبو كلمسيس أبا ملتا تاولوغوس كان جدامو يوحنس وانجيلاوين إني سدفان مكاني سابرا ماركوس جدامو أنا كم بيك كمو يوحنس دا وجدو كبوتا بقولنا كود ألما لكوفسا كود ألما غبارتي ماركوس كان جدامي يوحنس من هذا إسا سراسيون مريم جدام توتي دوكابوني والجاني كذا شاك كتورن فارف شاك كتورن برد شاك كتورن كتابني كل رجاني با إجا هر ركاني لالو يوحنس مك أجدامون
qulqulloota beekaman keessaa waa'ee Yohaannis Cuuphaatiidha. Egaa Yohaannis Cuuphaan Wangeela Luqaas boqonnaa tokko lakkoofsa 5 gubbaarraa kaasnee yeroo ilaallu yeroo Heroodis mootii turetti yeroo Heroodis bulchaa turetti lubni Zakkaariyaas jedhamu tokko mana qulqullummaa tajaajilaa ture. Elsaabeet haadha manaa jedhamtu waliin mana qulqullummaa tajaajilaa ture. Mana qulqullummaatti kadhannaa gara Waaqayyootti dhiyeessaa ture. Aarsaa namootaa gara Waaqayyootti dhiyeessaa ture. Inni garuu rakkoo tokko, hir'ina tokko, gaafii tokko, hibboo tokko mana isaatii qabaa. Innis ijoollee hin qabu. Saba Waaqayyoo ijoolleen kennaa Waaqayyootidha. Namni waanuma gaa'ela godhateef qofaa ijoollee hin argatu. Waaqayyo gadameessaa dubartootaa yoo bane sanyii dhiiraa yoo eebbiseen alatti ijoollee argachuun hin danda'amu saba Waaqayyo. Kanaafidha Daawit faarsaa isaa faaruu 127 28 lakkoofsa 3 gubbaa irratti daa'imman kennaa Waaqayyootidha. Kennaa Waaqayyoo kana dhabe lubichi Zakkaariyaas. Haa ta'uutii garuu mana qulqullummaa tajaajiluu hin dhiisne saba Waaqayyoo. Mana qulqullummaa hinuma tajaajila. Kadhannaadhaan gara Waaqayyootti gaafii isaa dhiyeessaa. Kadhannaadhaan sooman sagadaan Waaqayyo gaafachaa. Haa ta'uutii garuu deebiin isaa jalaa ture. Hibboon isaa hiikkachuu dide. Inni garuu abdiin kunne saba Waaqayyoo. Mana Waaqayyootuma tajaajila. Yeroo deebii Waaqayyoo dhiyeessuudhaaf ga'u yeroo yeroon isaa xumuramu ergamaa qulqullicha Gabri'eel Raamaa irraa gara isaatiitti erge. Ergaa qulqullichi Gabri'eel balaqeessi Raamaa kun ergaa misiraachoo qabatee gara Zakkaariyaas dhaqe. Saba Waaqayyoo misiraachoo guddaadhaan gaafii keenyaaf deebii, hibboo keenyaaf furmaata, dhiphina keenyaaf furmaata akka nuuf ergu fedhaa feeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa qulqullichi Gabri'eel gara Zakkaariyaas dhaqe. Zakkaariyaas mana qulqullummaa keessaa tajaajilaa ture. Yaa Zakkaariyaas haati manaa kee ni ulfoofti, ilmas ni deessi, maqaa isaas Yohaannis jettaani. Ani Waaqayyo irraa kanan ergamee dhufe qulqullicha Gabri'eeli. Ani Gabri'eelidha. Misiraachoo kanan sitti muuf dhufee jedhe. Zakkaariyaas garuu fudhachuu hin dandeenye, amanuu hin dandeenye. Sababbiin isaa haati manaa isaatis umuriidhaan deemteerti. Innillee umuriidhaan deemeera. Saayinsiin addunyaa waggaa 45 haga 50tti dubartoonni dhala godhachuu hin danda'anii jedha. Isaan booda hin danda'amu jedha. Waaqayyoodhaaf garuu wanti hin danda'amne hin jiru. Waaqayyo waan hundaa raawwachuu danda'a. Waaqayyo waan raajii ta'e namaan wanta hin danda'amne tokko raawwachuu ni danda'a saba Waaqayyo. Nuti kadhannaadhaan yoo cimne, nuti jireenya qulqullummaa qabu yoo qabaanne Waaqayyo waa hunda nu raawwachuu danda'a. Gaafii keenyaaf deebii nuuf kennuu danda'a. Hibboo keenya nuuf hiikuu danda'a. Dhiphina keenyaaf furmaata nu laachuu danda'a. Yeroo kana amanuu hin dandeenye. Qulqullichi Gabri'eelis akkas jedheen, ani Waaqayyo irraan ergamee dhufee ture. Haa ta'uutii garuu ati misiraachoo koo fudhachuu hin dandeenye, na amanuu hin dandeenye, haga wanti kun raawwatamutti dubbachuu hin dandeessu. Didaa taataa jedheeti itti dheekkame, itti himeet deeme. Guyyaa sanaa kaasee haga Yohaannis dhalatutti Zakkaariyaas dubbachuu hin dandeenye jedha. Guyyaa dhalatu kanatti naannoo sana namoota jiran firoottan isaanii waamanii maqaa baasuudhaaf barbaadan. Kun isaanii Zakkaariyaas jedhuun, kun maqaa abbaatiin waamamuun qabu. Kanaafuu maqaan biraa haa ba'uufii jedhe. Zakkaariyaas dubbachuu hin danda'u. Xumura irratti mee Zakkaariyaas haa dubbatu yeroo jedhan inni waan itti barreessanii fi waan irratti barreessan gaafate. Yeroo mallattoodhaan gaafatutti waan irratti barraa'uu fi waan ittiin barreessu kennaniif. Maqaa isaatis Yohaannis jedhee barreesse saba Waaqayyoo. Yeruma sana afaan isaa baname.
dubbachuu danda'e. Galanni fulfinni Waaqayyoodhaaf yaa ta'u. Guyyaa sanaa kaasee Yohaannis maatii isaa keessatti guddachuu eegale. Haa ta'uutii garuu waggaa 2 yeroo guututti baha fagootirraa ogeessonni 3 milkuu badidaaffaa fi maantuu simaar warreen jedhaman 79 warreen jennu mul'ata abbaa isaanii Zaradasheet jedhamuun gara Beetlihemitti dhufan, gara Yerusaalemitti dhufan. Mooticha Heroodis bira ga'anii yaa Heroodis abbaan keenya Zaradasheet imaanaa tokko nutti dhaamee ture. Nuti waan kana raawwachuudhaaf dhufne. Mootichi hin dhalata jedhamee ture. Mootichi dhalate sun eessa jira? Eessattis ni dhalata? Maaloo warqii, ixaana, karbee yookaan qumbii qabnee fi dhufneerra. Isa ni kenninaafi. Qulqullummaa isaatiif warqee, kabaja isaatiif ixaana. Sana qofa osoo hin taane du'a isaatiif immoo qumbii qabnee dhufneerra. Eessatti dhalata mootichi jedhanii gaafatanii saba Waaqayyoo. Yeroo kana innis waan hin beekneef mootiin ana qofadha. Aangoon irraa fudhachuudhaaf kan dhufu kun mootiin dhalatu kun eenyuun ni je'eene. Yeroo sanitti ogeessota achi jiran walitti qabe. Isaanis ni gaafata. Isaan immoo Milkiyaas dubbateera. Raajii isaa boqonnaa 5 lakkoofsa 2 gubbaa irratti yaa Beetliheem magaalaa Yihuudaa, magaalota Israa'el, magaalota Yihuudaa keessaa ati gad hin buutu, ati hin hir'attu. Sababbiin isaa mootichi sirraa dhalata waan ta'eefuyi jedhamee barraa'eera. Kanaaf kan dhalatu mootiin sun Beetlihemitti jedhaniin. Innis deebi'ee namoota kanaan ogeessota 3 kanaan Beetlihemitti akka dhalatu itti hime. Garuu innis waa tokko gaafateen yeroo dhuftan asiin darba waan sana sirriitti qoradhaa. Mucaa dhalate sana sirriitti qoradhaati natti himaa. Anis akkuma keessaniitan ixaana, warqee, karbee qabee fi dhaqaa. Kabajan kennaafi, ulfinan kennaafi jedhe. Yeroo kanatti deemanii urjiin yeroo dhaabbattu iddoo urjiinti dhaabbatte sana kennaa isaanii dhiyeessaniif. Ergamaan Waaqayyoo garuu namoonni kun karaa Heroodisiin akka hin deemne garaa biraatittiin akka deeman abboomeen jedha. Isaanis garasittiin deeman. Heroodis immoo namoonni kun na gowwoomsaniiru, na sobaniiru, gara biraatiin deemanii jechuudhaan labsii tokko labse saba Waaqayyoo. Labsiin sun akkas jedha. Daa'imman waggaa 2 fi ji'a 6 gadi jiran akka ajjeefamanidha. Heroodis daa'imman 60,000 lakkaawwaman ajjeese. Dhiiga lolaas. Egaa saba Waaqayyoo yeroo sanatti daa'imman hafan, magaala sana keessatti dhiironni hafan, biyya sana keessatti dhiironni hafan namoota 3 qofa turan. Inni jalqabaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Sababbiin isaa durboon Maariyaam, Solomee, Yoosef waliin gara gammoojjiitti, gara lafa onaatti, gara Gibxiitti waan godaanteef. Inni lammaffaan Naatnaa'elidha. Haati isaa Heroodis namoota ajjeesaa jiraachuu waan dhageesseef, waan barteef na jala ajjeesa jechuudhaan baala balas jala ol keesseeniyyu jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 49 gubbaa irratti barraa'eera. Filiphos yeroo Naatnaa'el waamu Kiristoos maal jedheen? Filiphos osoo si waamin duran baala balas jalatti si beekayyu. Yeroo haati kee si dhoksitu sana, yeroo du'a jalaa si baastu sana si beeka tureyyuu jedhan. Inni lammaffaan daa'imni kanadha. Daa'imni sadaffaan Yohaannis cuuphatidha saba Waaqayyoo. Sababbiin isaa innis ergamaan Waaqayyoo gara lafa onaatitti haadha isaa Elsaabeex wajjiniin waan fudhateef jalqaba mana qulqullummaa keessa kaa'ee ture Zakkaariyaas. Dhufanii Zakkaariyaas gaafatanii yaa Zakkaariyaas mucaan keessa jira. Mucaan kee waggaa 2 fi ji'a 6 gadi jiru sun hin barbaadama eessa jira jedhanii gaafatanii. Inni dhugaasaa haasa'e mana qulqullummaa keessa jira. Dhaqaati fudhadhaa. Yeroo jedhuun isaanis achi keessa seenan hin dhaban. Sababbiin isaa ergamaan Waaqayyoo isaa fi daa'ima sanaa fi
haadha isaa Elsaabeet gara lafa onaatitti fudhatee deemeera waan ta'eef. Yeruma sana Zakkaariyaas mana qulqullummaa keessatti ajjeesanii jedha. Kanaafidha gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos gareewwan Ayihudootaa 8 Fariisota, Saduuqota, Ziyoolota barreessitoota warreen jedhaman san Wangeela Maatiyos boqonnaa 23 lakkoofsa 35 gubbaa irratti qulqullummaadhaan kan ajjeefame qulqullicha Aabeelii kaasee lubummaadhaan kan tajaajilaa ture mana qulqullummaa keessatti kan ajjeestan hammeenyan kan galaafattan haga lubicha Zakkaariyaasitti dhiigni jiru isinirraa iyyaa gara kootitti dubbateera gara kootitti iyyaatiin jira ittiin jedhe. Egaa saba Waaqayyoo Yohannis Cuuphaan kun waggoota baay'eedhaaf daa'imummaa isaarraa kaasee lafa onaa kanatti guddate. Haadha isaa Elsaabeet ho'aa ture. Yeroo isheen duute illee reeffa ishee ho'ayyuu jedha. Booda garuu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos yeroo gara lafa onaa gara Gibxitti yeroo godaanu sana durboon Maariyaam wajjiniin argeeni ture. Durboon Maariyaamis gadameessi koo hin danda'u. Namni kun mucaan kun kophaasaa jira daa'ima namni bira hin jiru gatee deemuu hin danda'u. Kanaafuu qabadhee inni tan deemaa jetteen Yohannis Cuuphaa. Yoo isheen itti deemtu inni irraa eessa? Sababbiin isaa amala namaan beeku. Haati isaa erga duuteen booda bineensa tooraa jedhamu Waaqayyo qopheesse fi ishee ho'eetidha kan guddate Yohannis. Irraa eesse durboon ittuma deemti gaddaa bo'aatti deemti. Haa ta'uti garuu Yohannis irraa eessutti cime irraa eessatuma ture. Yoo kana Kiristoos akkas jedheeni yaa haadha koo yaa harmee koo maaloo dhiisini kun fedha Waaqayyooti asumaa turu haga Israa'elitti mul'atutti haga waggaa 30tti asuma turaa. Booda raajii guddaa raawwata. Booda waan dinqii raawwata. Booda karaa Waaqayyoo sirreessa. Namoonni gaabbii akka galan wangeela lallabaa. Booda karaan akka sirratu Waaqayyo irra deema waan ta'eefuu karaa qopheessaa. Kun eeyyama Waaqayyooti asumaa turu jedhe. Isheenis dhiistee deemte. Inni billaancha gammoojjii nyaachaa, damma gammoojjii nyaachaa, gogaa gaalaa uffachaa, waggoota 30 gammoojjiuma sana keessa ture jedha Yohannis inni Cuuphaan. Sanaan booda garuu Israa'elitti bahe, lallabuu eegale, tajaajiluu eegale. Yaa Israa'elotaa karaa Waaqayyoodhaaf sirreessaa, gaabbii galaa, qalbii jijjiirradhaa, tulluuwwan gadi gadi haa jedhanii, dhooqa kan ta'an immoo haa guutanii, qulqullummaadhaan jiraadhaa, cuuphamaa jechuudhaan barsiisatiin ture. Hayyoodonni garuu gaafii itti baay'isu ture. Ati eenyudha? Ati Kiristoosii? Ati Masiidhayi? Hin dhufa kan jedhame sii jechaanitiin turan saba Waaqayyoo. Wangeela Luqaas boqonnaa 3 lakkoofsa 15 gubbaa irratti gaafii gaafachaanii turan. Ati Kiristoosii? Ati Masiidhayi? Hin dhufa kan jedhame sii. Inni garuu ani Kiristoosii miti. Ani raajichi Isaayyaas raajii isaati irratti kan dubbate waa'ee kootii kan ragaa ba'e sagalee lafa onaatii sagalee gammoojjii keessaa iyyuudha malee Kiristoosii miti. Ani hiituu caammaa isaatiiyyuu hiikuu hin danda'u. Caammaa isaa baachuu hin danda'u. Inni baay'ee na caala. Inni na booda dhufa. Ani bishaaninan isin cuupha. Inni immoo hafuuraaf abiddaan isin cuupha. Qulqulloota gara mirgaatti, cubbamoota immoo gara bitaatti ni geessa. Inni qulqulluudha. Na booda dhufa inni ani isa miti. Sagalee lafa onaatii iyyuudha. Karaa isaa kan qopheessuudha. Karaa isaa kan sirreessuudhaani jechaatiin ture saba Waaqayyoo. Baay'oonni isaaniitis maala goonuree jechaanii turan. Warreen gibira sassaaban, warreen qaraxxuu ta'an maala goonu
maal nu ajajjaree maal nu abboomtaree yeroo jedhaniin waan isinii ajajameen alatti gibiran sassaabina. Haga mootummaan isinii eeyyame sana qofa gibira fudhadhaa malee hammeenyan namoota hin saamina, qabeenya namaa hin saamina, horii namaa hin saamina. Haga isiniif eeyyamame qofa, haga mootummaan isin eeyyame qofa fudhadhaa jechaanii ture. Warreen loltootaatis nutoo maala goonu, maal nu abboomtaa, maal nu ajajjaa jechaanii ture. Isaanis nama kamiyyuu hammeenyan sobaan ragaa ittiin bayinaa, hin himatinaa, qulqullummaadhaan jiraadhaa jechaaniitiin ture saba Waaqayyoo. Yohaannis dhugaadhaaf dhaabbachaa ture. Yohaannis dhugaa dubbachaa ture. Mee hundi keenya of haa gaafannu. Meeqa keenyatu dhugaa dubbata? Meeqa keenyatu dhugaadhaaf dhaabbata? Meeqa keenyatu dhugaadhaaf falma? Meeqa keenyatu dhugaadhaan jiraata? Yohaannis dhugaadhaan jiraachaa ture. Haga mootii Heroodis bira dhaqee haati manaa obboleessa keetii kan Filiphos siif hin taatu. Ati ishee fuudhuu hin qabdu. Heroodiyaadhaan kan keeti miti kan Filiphos malee jechuudhaan falmaatiin ture saba Waaqayyoo. Dhugaa dubbachaatiin ture Yohaannis. Booda garuu Heroodis gara mana hidhaatti isa galche. Mana hidhaa keessatti isa darare. Kiristoos yeroo dhufutti yeroo barsiisuu inni eegalutti duuka bu'oota isaa keessaa namoota lama Akaawiinii fi Isxifaanos kan jedhaman gara Kiristoositti erge. Dhuguma ati Masiidhayi hin dhufa kan jedhame siimoo nama biraa haa eegnu. Ati Kiristoosii jedhaatii gaafadhaa jedhee erge mana hidhaa keessa taa'ee. Yoo kanatti namoonni kun lamaan Kiristoos bira dhaqanii Yohaannis gara keetitti nu erge. Ati Masiidhaa, ati Kiristoosii hin dhufa kan jedhamte sun dhugumasii moo nama biraati? Nama biraa haa eegnu jedhanii gaafatanii. Kiristoosis deematii waan dhageessan itti hima, waan agartan itti hima, ragaa baha. Warreen ijji isaanii hin agarre hin argu, warreen hin dhageenye hin dhaga'u, warreen harki isaanii hin hojjenne harki isaanii ni hojjeta, warreen deemuu hin dandeenye deemaa burraaqatii jiru. Raajiin raawwatamaatii jira, dinqiin ta'aatii jira, wangeelli lallabamaatii jira, misiraachoon himamaatii jira. Kan waggoota 5,500 hidhamaa turan hojiin diiyaabiloosii hiikamaatiin jira. Kanaafuu deematii Yohaannisitti himaadhaa jedhe. Isaanis gara Yohaannisitti dhaqan. Egaa saba Waaqayyoo namoonni tokko tokko Yohaannis ni shakkee jedhu. Yohaannis ni shakkee. Kanaaf duuka bu'oota isaa isaan lamaan sana gara Yesuus Kiristoositti erge. Ati Kiristoosii, ati Masiidhayi hin dhufta kan jedhame sun si jedheet erge. Kanaaf hin shakkee jedhu. Saba Waaqayyoo Yohaannis hin shakkine. Yohaannis hin shakkine. Osoo shakkeera ta'ee duuka bu'oota 12 keessaa lamaan jalqaba duuka bu'oota isaa turan. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 29 gubbaa irratti hoolichi Waaqayyoo kunoo kan cubbuu addunyaarraa dhiqu, kan addunyaarraa cubbuu ishee qulqulleessu hoolaan Waaqayyoo kunoo jechuudhaan Yesuus Kiristoos agarsiise. Gara Yesuus Kiristoositti isaan abboome. Yeroo sana dhagaa kallattumaan Yohaannis inni wangeelaawwinii fi Indiriyaas gara Yesuus Kiristoositti deeman. Hoolicha cubbuu addunyaa qulqulleessedha. Dhuguma hoolaa nuuf jedhee qalame. Saba Waaqayyoo dhuguma hoolaa nuuf jedhee madaa'e. Dhuguma hoolaa jireenya nuuf kenne. Dhuguma hoolaa madaa'uu isaatiin nu fayyisedha. Hoolaa Waaqayyoo isa cubbuu addunyaarraa dhiqee. Yohaannis hin shakkine. Osoo shakkee duuka bu'oota kana lamaan gara isaatitti hin ergu ture. Duuka bu'oota kana lamaan gara Yesuus Kiristoos hin geessu ture. Lammaffaa osoo shakkee Yesuus Kiristoos ragaa hin ba'uufi ture. Wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 11 kana irratti Kiristoos akkas jedha. Dubartoota irraa kan dhalatan keessa
kan akka Yohaannis cuuphaa hin kaane shakkiirra osoo ta'ee ragaan akkanaan ba'amuuf saba Waaqayyoo Kiristoos waa'ee isaa hin leellisu Kiristoos ol kaasee hin haasa'u hin shakkine maaf akkas jedheera yoo jenne Akaaweenii fi Isxifaanos Yohaannis cuuphaan hidhamnaan shakkaatii turan duuka bu'oonni Yohaannis lamaan gara Kiristoositti ergaman sun shakkaatii turan kanaafidha Yohaannisitti deemaa himaadha yeroo inni jedhu laphee keessanitti himaa sagalee ageessan kana qalbeeffadha waan ilaaltan kana raajii raawwatame kana hubadha laphee keessanitti himaa jechuu barbaadeeti malee Yohaannisitti miti Yohaannis kan jedhame laphee keessanitti himaa egaa Kiristoos waa'ee isaa ol kaasee dubbate maaliidhaaf dubbate yoo jenne inni jalqabaa Yesuus Kiristoos waan cuupheef Waaqayyo waan cuupheef kan akka Yohaannis cuuphaa hin kaane maaliif Kiristoos kan cuuphee kan biraa hin jiru kan Kiristoos cuuphee Yohaannis qofadha kanaaf kan akka Yohaannis cuuphaa hin kaane inni lammaffaa maaliif Yesuus Kiristoos waa'ee Yohaannis kana raajeffate yoo jenne kan dhalate misraachoo qofa osoo hin taane raajiidhaan waan dinqii raawwachuudhaan kan akka Soomsoon misraachoodhaan dhalataniiru haa ta'utii garuu misraachoo qofaanii miti raajii guddaadhaan abbaan isaa hagaa ji'a 9 dubbachuu osoo hin danda'in booda garuu erga inni dhalatetti dubbachuudhaan haati isaa Elsaabeet ji'a 6 of dhoksuudhaan raajii guddaadhaan dhalate kanaaf kan akka Yohaannis cuuphaa hin kaane sadaffaa irratti maaliidhaaf Yesuus Kiristoos kan akka Yohaannis cuuphaa hin kaane jedhe yoo jenne kakuu moofaa keessatti raajaa xumuraa kakuu haaraa keessatti duuka bu'aa jalqabaa waan ta'eef raajonni yookaan raajaa ta'u duuka bu'oonnis duuka bu'oota ta'u Yohaannis garuu kakuu moofaa keessatti raajaa xumuraa kakuu haaraa keessatti duuka bu'aa jalqabaa ta'eera kanaafidha kan akka Yohaannis cuuphaa hin kaane kan jedhan inni afraffaan maaliidhaaf Kiristoos waa'ee isaa dinqisiifate maaliidhaaf waa'ee isaa leellisee haasa'e maaliif Yohaannis waa'ee isaa guddisee haasa'a yoo jenne durboo Maariyaamiif gadameessa haadha isaa Elsaabeet keessa taa'ee sagada kennaa sagade Yesuus Kiristoosiif immoo kan gadameessa durboo Maariyaam keessa jirtuuf immoo sagada amalaa sagada waaqummaa sagade haati gooftaa dhufte kanaafuu sagada kennaatu isheedhaaf ta'a Waaqayyo gooftaan Yesuus Kiristoos uumaan koo gadameessa durboo Maariyaam keessa taa'ee dhufeera kanaafuu sagada amalaa sagada waaqummaa isaaf ta'a jedhe gadameessa haadhaa keessatti kan sagade Yohaannisiin ala kan biraa hin jiru inni xumuraatii fi inni shanaffaan erga wareegameen booda mana hidhaatii bahee Heroodis erga isa wareegeen booda morma isaatii olin mataan isaa qofti waggoota 15f addunyaarra deddeebitee lallabdeerti addunyaarra deddeebi'uudhaan barsiisteerti gaabbii galaa mootummaan Waaqayyoo dhiyaatteerti qalbii jijjiirradhaa kasoomina agarsiisaa jaalala qabaadhaa abboommii Waaqayyoo eegaa jechuudhaan waggoota 15f barsiisteerti kan akkana taasise Yohaannis cuuphaadhaan alatti kan biraa hin jiru egaa saba Waaqayyoo sababoota kanneenii fi kanneen fakkaataniin Yesuus Kiristoos waa'ee Yohaannis cuuphaa dubbate addunyaa kana irratti kan isaa olii hin jiru kan akka isaa ka'ee hin jiru booda garuu kan hundaa gadi ta'e biyya lafaa kana irratti kan hundaa gadi ta'e booda mootummaa Waaqayyootti isaa olidhaadha innis Yesuus Kiristoos kan akka Yohaannis cuuphaa hin kaane kan nu barsiise kan nu gorse maqaan Waaqayyoo kan galatoomee fi ol kan jedhe nuuf haa ta'u eebbi qulqullicha Yohaannis cuuphaa nurra haa bulu galanni Waaqayyoof haa ta'u
لكي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بغرا بربيو دما